Maali Akka maali jettee. maali bisi maali. Maaliif deebitaan maali? Hayi dirqama kophaa biyya taa'uun qaba. Eessaan maal ta'an immoo? Kama waa itaan qaba. Kalaas micoota walii gallaan miti waan biraa micoota akka bira furtu jirti. Haa dirqama walii galan. Dura waliif ganna. Tottolfadhee diddiqadhee mucaan dhufte yoo otoo hin taa'ee seegee seegeetiin ofirraa dhufee barbee dhageessee. Hayi. Haasaa normaala. Si irraa si akkana godhatu kun argiteeti. Si wanta jira beekaa garteemi. Wanta namni oggaa nama aaru kana bakka beekaa aaru qaba beekaa namni. A'aa dhugaa Namni oggaa aaru wanta jetti ati bakka beekaa nama waan gotti nama akka nama aaru waan fakkaatu nuti. Si galee amma dubbii namaa baadhaan deemu jirtu. Sabaa sun nara jijji hamaan maal gartee sanatti hamaan bakka jijji kanarra. Jijji kanarra maal? Amma magaalaa kan biraa keessaan jira barisinoo quban qabuuti. Haasaa dheersitanii dhufte jee oduun seeru jiru turte amma lafin asirraa. Maaliin kun ammaan dhufu kalaas gaa boruu goona. A'aa. Boruu deebinee binna sana kun qabu dhaggeeffadhu amma asboota maalin godhaan miti. Maal bitta gaasira? Nukaasnee. Maal bitta gaasira? Nukaasa jirti kan jirti abbaa. Dhaggeewwan waan barre jechuun yoo ishiin kabiraa hafeetti kabiraa maal dhiisi ishii amma ishii dhiisi. Ismi lee gabbee meeshaa. Nukaasnee ana. Isma lee gabbee haati. Kan jirti Isma abbaa. irraa oolee bakka yaadu jijjiiree maal. Ati kan jirti abbaa. Yaadi jijjiiree boruu goona yookaan boruu ibsaan goona rakkoon qabu. Sababa jira qabdu yoo dhiisi daara. Wayi maati qoyi. Abbaa meesa akka qaamaan naasutu achi siqnee narra achi siqnee. Mijoo naannoo darbiin haa hojii. Kaasa isaa hin taasisa. Natti naasutu qaamaan. Afaan irra dubbatamu. Afaan hin gartee achi teessee achi natti dubbachuu dandeessa. Wani gartee mi'a akka horii natti Haasaa as laallattu. Dhiisa rakkoon qabu waan laallatu ishiin. Ani ishii irra laaluun maraatudha. Ishiin argitee afaan kanaaf jecha. Wallahi ishiin irra maraata. Hin beekan mana akka mana ishii. Anaa maraatudha. Ati amma akka biratti Maraatu tiyya anaa deemtu. Ati naan deemtu maraatu. Laa namni biraa waan akka biratti waa amanu dhagee. Maraatu tiyya anaa Namni biraa waan akka bira fudhata akkana godhatin. Namni waa amma naa waa jaalamniiti. Hai ati hin bar. Maal isin jaaladhaa. Har'a moo boru ani Isheen koo waliin mana qabdu isin jaaladhattee akkamitti dhufti yoo. Bakka jaalla haashii yaadde nama bakka booduma kana akkana ta'u eegalte malee. Duraan fayya qabdi. Guyyaa kana eegaa guyyaa kana godha akkana godhatu eegalte urjiin malee duraan waan hin jee. Bargaan ni beekta. Jaalatti jaalal jaalsin jaalsin jaalal. Anis nama hedduu jaalladha kana jaalatu 100 bilisa kiyya. Sin jaalatu narraa fiteera. Urjii. Ani jaalatu. Kan jaalatu miti. Dhiirtan hagaratti isa dhugaa beekta. Adama silaa dhiira kennatti haasoo jirta. Dhalaadhaan. Dhala kun waan abbatii qabaate mi'a keessa malee. Mi'aas. Kan nyaatanii. Tan maraattu osoo mul'isite. Hoggaan agarte Yeroo inni maal duraanuu jaalladha. Oggaa oggaa sinatti akkana godhatee beela gaba inni dhugaati. Nuyaasii olii yaana. Hayi. Kayi deemati. Mucaa baattuu kan hedduu ofirraa deemati. Bilaashii carraa kan keebitti hin gubiniiti. Awoo ati qosaa bare si malee bare qosaa addunyaa ta'a. Duree dhuga dhugaa itti himuu dhabdee mucoon akkas ilaallatu jirti. Iyyaa laala amma ni argu ni qosin qosaa kana ni qosin. Saana nu qosin saana nu eega saana nu qosin qosin. Waan nuti kun gartaa gowwaadha mucoon ishee gowwaadha. Ati bar gowwaa godhata bar. Naa namni akkanatti asiin taphatu. Bilaash teessi carraa hin Asiin gubini. taphatu asiin taphatu akkanatti. Bilaash teessi carraa hin gubini. Siin taphatu jechuun bar beekaa. Barnaa galanii tuni. Wallahi sammuun hin fayyadamu jira. Isin amma urjiin badoo itti taphanna jechuudhaaf akkanatti walii galtanii harka ol keessa kaatanii. Anamoo nan beektu waan nuti haasaa. Nan gatti malee nan barreesse. Gartee waan itti gara na bartaa. Gaafa na barte edana keessa urjii. Wallahi dhugumaan Waan gartee. kana kukusisaa hojii. Qomii qoy baay'ee maalin seerama maalin seerama. Wanta kanaaf hin Qomii. kennu. Wanta sirraa barbaadu. Wanta wanni sirraa barbaadu hin jirtu. Wanta kana sirraa barbaadu hin jirtu. Mee obsi Uummata kaafan waan takka wani na kola tilfoona kiyya jee tilfoona kanas ni isatti isaa deemu isaatti. Namaan dhagaa obsi hojii. Tamam. Akka isin ani jirtu kana mana namaa si dhagaa oolu jedhu. Anan gamtu kan ziyaara godhatee silaa akkana ziyaara beekte akkana godhatu. Akkana fuula guutee maali fuula warra azaabaa guutee akkanatti uy. Mucoo nama argitee mi'a. Ati fuula warra jannataa qabdu numa jirtu. Akkana fuula guutee ni maal fuula maa hay maali akkani. Mucoon akka jaartu argitee biraa sin taphatu akkanatti ishinaas guuti. Adamu ishina kanaa dhuga fudhattee wanta taphee beekte. Sa'aata harka kanarraa achi qabi. Harka kanarraa achi qabi. Oye maali. Sa'aata harka achi qabi. Fuula Ay akkana sagalee miti fuulli keessa gabbaa'ee dhagaye. Yaa keessa hojjaa warra jibbutti jira nama acheessu jirta narra achi deema. Sababni hoo? Narra achi deema nama acheessu jirta dhugaa feeti. Isa hojjaa sootti fedhutti hin jiru. Fedhii malee dubbachuu jira kanaaf. Sababni hoo? Akkasi. Maal taateetti? Waa maal haan himne duuba maal haan himne jechuun kan namni ishee. Mucaa kaatee maal deemne baattoo kaattee maatii isee fi taphattaa jettee akkas akka dachaa kutteessa. Arabti. Muudii miti. Ana irratti muudii qabachuu jirti. Si aaru jirtaami biyya katiifi isin dhalaa Isin namaa jibbeetiin dhalaa isin namaa xannashee qabdan bara. isin jibbeetiin isin xannashee isin lachuutu gartee milaan nama natti fakkaatanii dantaa ta'e dhabu jiratillee. Isin akkasuma laa gartee tuffadhee anaa amma isin gartee isin na tuffachuu jirtanii anaa isin caalaa isin tuffachuu jirtu. Urjii. Isin caalaan Waan wanti fidi. Waan fedhe fedhu qaba. Waan fedhe fedhu qaba. Adabadhu maal akka namaa kan taate maal si fidamee alaa ammaan sana. Waan Mee maal fide waan dhugan La. waan nyaatan waan akka iskiriima maal maal Uummata akka- maal fidamee. Akka adeemsi hin tolu waan ati haftullee hin fedhu. Haysi sababni hoo Gara achi deemee. hangan si jaalladhu hin beektu ati. Nan jaallattis hin jaalladhanis. Kan ta'in kan tasgabbaa'e kanatti naarin hin jiru. Naraa midhamtaa kanatti naarin si galee mee magabbeetiin waan duutu mee bakka waan gartee mi'aanii xiqqoo si qabbaneessu siif jedhu wanta qabbanaa iskiriimaa maal maali maal feeta. Burtukaana moo faa maal feeta mee waan barbaadu barbaadu si fida. Hojii dubbadhu haa. Gammachuu hin qabdu. Waan takka fedhu. Akkuma mataa keetiin deebiidha yoo ta'e. Akka eegetti hin ta'e. Akka eegetti hin ta'e. Waan takka sirraa barbaadu. Waan takka waan sirraa barbaadu hin jirtu. Waan takka waan sirraa barbaadu hin jirtu. Uummata kaawwan waan takka hin barbaadu. Wani na qola tilfoona kiyya jee tilfoona kanas ni isatti isaa deemu isaatti. Namaan dolaa osoo hojii. Tamam. Akka jinaanii jirtu kana mana namaa si dhagaa oolu. Anan gamta kan ziyaara godhatee silaa akkanan ziyaara beekte akkanan godhattu. Akkana fuula guutee maali fuula warra azaabaa guutee akkanatti uyi. Mucoo nama argitee mi'a. Ati fuula warra jannataa qabdu numa jirtu. Akkana fuula guutee ni maal fuula maa hayi maali akkani. Mucoon akka ati aartu argitee biraa siin tapha dura akkanatti qishinaas guuti. Ati immoo qishinaa kanaa dhuga fudhattee wanta tattame beekte. Sa'aata harka kanarraa achi qabe. Harka kanarraa achi qabe. Oyi maali. Sa'aata harka kanarraa achi qabe. Fuula Ay, akkana sagalee nuti uumuu fuulli keessa gabbaa'ee dhagaye. Yaa keessa jaasoo irra jibbutti jira nama jeessu jirta narra achi deema. Sababni hoo? Narra achi deema nama jeessu jirta dhugaa feeti. Isa jaasootti fedhutti hin jiru. Fedhii malee dubbachuu jira kanaaf. Sababni hoo? Akkasi. Maal taateeti? Waa maal haan himne duuba maal haan himne jechuun maal namni ishee. Mucaa kaatee maal deemne baattoo kaattee maatii isee fi taphattaa jettee akkas akka dachaa kuttee sun anarratti kasa mudii qabachuu jirti isin. Haan mudii miti. Anarratti mudii qabachuu jirti. Si aaru jirtaami biyya katiifi isin dhalaa Isin namaa jibbeetiin dhalaa isin namaa xannashee qabdan bara. isin jibbeetiin isin xannashee isin lachuutu gartee milaan nama natti fakkaatanii dantaa ta'e dhabu jiratillee isin akkasuma laa gartee tuffadhee anaa amma isin gartee isin na tuffachuu jirtanii anaa isin caalaa isin tuffachuu jirtu. Urjii. Isin caalaan. Waan wanti fide. Waan fedhe fedhu qaba. Waan fedhe fedhu qaba. Adabadhu maal akka namaa kan taate maal si fidamee alaa ammaan sana. Waan Mee maal fide waan dhugan La. waan nyaatan waan akka iskiriima maal maal Uummata akka- maal fidamee. Akka adeemsi hin tolu waan ati haftullee hin fedhu. Haysi sababni hoo? Gara achi deemee. Hangan si jaalladhu hin beektu ati. Nan jaallattis hin jaalladhanis. Kanan ta'in kanan tasgabbaa'e kanatti naarin hin jiru. Naraa midhamtaa kanatti naarin si galee mee magabbeetiin waan duutu mee bakka waan gartee mi'aanii xiqqoo si qabbaneessu siif jedhu wanta qabbanaa iskiriimaa maal maali maal feeta. Burtukaana moo faa maal feeta mee waan barbaadu barbaadu si fida. Hojii dubbadhu haa.